Yadannoon walaloo kanaa Koloneel Alii Cirriitiif nuuf haa ta'u. Barreessaan Munawwar Ahmad Siraaj, qindeessaa fi walaleessaan Sintoolinnaa Dassaaleny. Koloneel Alii Cirrii goonni sabaaf lole gadaa lama caalaaf wareegama kafale har'a guyyaan geenyan fuula Rabbii gale. Gaafa haalli toliin akka har'aa kana kan sabni dammaqin laftinis dukkanaa dungoo sabaa ta'uuf xiiqin baatan mana hangafa qabsaa'otaa dammaqaa ganamaa warra waaqni kenneef onnee sabboonummaa fira isaa dhiisi alagaatu hima. Fincilli Alii Cirriifaan baaletti rimee fuusisan Harargeetti elemoofaan ogeettiidhaan deesisan gaafas jalqabame qabsoon kunuunfamtee wareegama meeqan daaddifattee tirattee kinoo har'a geette. Rooba caama keessa dhadhamaa daddarkaa sodaaf hin hawwine boraafachaa dhakaa kaayyoof jecha nyaattan hiddaaf baala mukaa. Ogummaas ni qabda hin dhabdu darbattee rophilaa nafxanyaa dhompiriidhaan loltee baddaa baaletimaa waan gaafas hojjette. Qabsoon dhiiga meeqan isin abaqqaltan xurree qeerroowwaniif isin tattaraartan qeerroon galmaan gahuuf imalatti fufee gargaarsa Rabbiitiin waa xiqquma tafe. Imimmaan saba keenyaa qoorsuudhaaf murannee umrii ijoollummaatiin qabsoodhaaf karaa seennee sadoof loon keenyallee ilmannee raafanne bosonuma jiraanneeti ilmaanis horanne jedhan Koloneel Aliyiin ilmi Cirrii jaarraa osoo duuti dhuftee hin saamin nu dura. Dandeenyu gabrummaa hiddasii buqqifnaa dadhabnus horannee ilmatti guddifnaa jecha jeneraal Waaqoo guutuu tasa yoom dagannaa ilmaan isin hortan guddatee daddaraaree bu'uura isin keessan qabatee astare jaallan qabsoo waliin gootan yeroo dheertuu goota baddaa baalee jeneraal Waaqoo guutuu Koloneel Adam Jiloo seenan hin dagatu Haaji Goobanaa Yuuboo ka akka Saamoo Kormee Koloneel Dubroo Waaqoo dhugaan sabaaf falme Koloneel Kadiir Waaqoo ka akka Huseen Bunee kan lafeerra malee darbu lafan buune Haaji Adam Saaddoo goota badaan qabne kan iccitii dhossuuf lubbuu du'aaf kenne isaan malee hedduu jaallan qabsoo keetii walisinaa agarsiisu jannata keessatti karaa dhugaa irratti sabaaf qabsaawanii yoo du'anis maali seenaa hojjetanii namaaf Rabbi biras galatan dhabanii yaa Rabbi bareechif mana dhugaa isaa tolchiinuuf seensisi jannata kee keessa jajjabinna kenniif firaan maatii isaa nuufis obsa kenni waan nu qabbaneessa.